Haadha galaan dhoksaa. Irra dachee haadhee otoon gadi qurxee, samirras barrisee otoon hawaalixee. Nama akka keetii gita kee barbaacha, waa'ee kan kee himuuf kan ittiin si ibsu barbaaduudhaaf jecha. Hardaaqaa fi dhooqaa hundasaa naanna'ee, gaarreenii fi laggeen otoon waliin ga'e. Tabba gubbaa koree yoonan muka yaabes, moggaasa maqaa keef kattaa gubbaa bahee yoon tullurra dhaabbes. Hin jiruun argamu kan bakka kee bu'u, haadha galaan dhoksaa namni sinaaf ta'u. Lafee dugda keessaa ati wirtuu kooti, dhuka lafee keessaa miira kooti ati. Harmee harma dachaa maaliin si qixxeessa, jecha akkamiitu immoo jedhamee si ibsa. Uumamaa eegalee miciree ganamaa, hundeen dhaloota koo jalqabni namummaa. Harme waaqaa gaditti bu'uurri koosuma, siinan nama ta'ee addunyaarra deema. Na hammattee anaan ji'a 9 garaa keetti, na baadhattee ati waggoota ol dugdarratti. Ciniinsuu da'a koof humna natti dhabdee, deessee na guddisuuf maddii natti cabde. Ba'aan baadhata koo dugda kee luqqisee, dachaa harma kan kee hodheensi huqqise. Urgaaf bulgaa kan koo dandeessuu hundasaa, maaliin si qixxeessa haadha galaan dhoksaa. Gufataa ol ka'aa tabba qilee ba'aa garaatti na baatte, ciniinsuun da'a koo humna kee laaffisee hafuura si kute. Kaman himee dhiisaa waan ati naaf taate, ormaa ol na dhaabuuf harmee na guddisuuf gaarri ati dhiibde. Siin jiraadhe siin gammada koflee seeqee, siinan deeme siinan fiiga as achi burraaqe. Harmee harma dachaa, yoon maalan hojjadhe yoon maalan siif godhe galata kee galcha. Giiftii koo deessee koo haadhoo haadha maraa, ati naaf kennaadha isa hin moofofne kennaa gooftaa irraa. Kan si caalu hin jiru harme anaaf yoomu, ol bahee gad bu'ee lixee seenee ba'us ganda orma kamuu. Dhuguma naaf harme kakka keen argamu. Qabaattu dhabaattus jabduu jabeessituu galmaaf hamilee koo. Ofii moofaa uffattee ana daara baaftu jettee abshir yaa ilma koo. Badhaasa uumamaa hundee utubaa koo, yaaddoof dhiphinatti tannaaf taatu irkoo. Quufa koo gammaddee beela koo dhiphattu yaa gara laaftuu koo. Furtuu rakkina koo furmaata dhiphinaa, daawwitii jiruu koo riqicha guddinaa. Aantee malaaf marii gaafan kee soccaphee jedhu laata baduu. Gaafan dubbii didee namaaf mukaa miti ofii koon of oodu. Dagalee naaf taatee malaannatin dhista gaafan yaadaan laafe, jabeessitees na dhaabda gaafan daaqee kufe. Otuu na hin nuffin gorsaan natti tasaasta, ofii kees onnattee anas onnachiiftee kaayyoo koo cimsita. Deessee koo harmee koo yaa haadha galaan dhoksaa, iddoon ati hin jirre anaaf dukkanuma rooba halkan keessa. Gorsi kee naaf dawaa fooliin kan kee faaya, gaariin naaf hawwitu eebbi afaan kan keetii waggaa 100 na kaaya. Haasofni kee gorsa eebbi kan kee qorsa, deessee koo harmee koo yaa haadha galaan dhoksaa. Giiftii koo badhaatuu jannata addunyaa, si arguun beela'u fooliin kee bishaani harki kee biddeena. Hundaa dabaladhu fudhadhu umrii koo jiraadhu harmee koo, yoo ati jiraatte anilleen jiraadha naaf turi deessee koo. Harmee harma dachaa galata keetu heddu maal kan koosii ta'a. Silaa ansi ta'eet caba kee an cabee madaa kees madaa'a.
Otuu taha ta'e ati naaf jiraattee du'a kee an du'a. Harmee harma dachaa galata keetu hedduu maal kan koosii ta'a. Silaa ansi ta'eet caba kee an cabee madaa kees madaa'a. Otuu taha ta'e ati naaf jiraattee du'a kee an du'a. Otuun ani siif yaade akka ati naaf yaadde. Otuun ani siif ta'e akka ati naaf taate. Ba'aa ati naaf baatte otoon an siif baadhe. Takka gara golaa takka gara alaa isa ati naaf kaatte otoon an siif kaadhe. Otuu anaaf yaadduu fuula kee bareedaa simboon irraa dhume. Capha maddii keetii otoon ani caphee bakka kee bu'ee harme. Gaarii kan kee malee badaa kee gonkumaa dhaga'uu hin barbaadu waa'ee kan kee hamaa. Karaa kan kee hin ba'ini yaaddoo fi dhiphinni. Otoon ani jiru harmee sin argin rakkinni. Bakka yaada keetii ijaajjadhee dhaabbadhee otoon sin garsiisini. Giiftii koo deessee koo duutumti hadaraa addaan nun saamini. Fageenyatu hamtuudha maal godhan silaayyuu na yaaddus jabaadhu. Sabbata jirbiitiin mul'ii jabeeffadhu. Yoo lubbuun jiraadhe lachittuu sin arga. Nagaa koo naaf kadhu naaf ta'iitii nagaa. Nagaa koo naaf kadhu naaf ta'iitii nagaa. Naaf ta'iitii nagaa. Haadha galaan dhoksaa 27/2/18 Jarman Nuunenberg Shaggaa Baadiyaa.